Beekaatiin dubbanna malee isa keessa ni jirti. Sossoo'u jira kun olaa jira. Kun olaal sossoo'u jira daawwattoota keenya. Sossoo'u jira. Bineensi kun akkana sossoo'u laal. Beekaatiin dubbanna itti gartee naaf beekan madda. Eenyu hojii dubbachuu beekan madda. A'uuzu billaahi mina sheeyxaan rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. Kadiir ka bira jiru dawwalee jira. Amma sheekii kiyya dubbata sheekni dubbata amma warra dhukkoysitanii shabaabatti bitte nama meeqa. Alo yoo lafa nurraa kaayatteeni sheeka himsisiisuu qabda sheeyni dubbii takka takka lafa sii kaa'u qaba yoo lafa siin keeyne atiis akka isa darani mudhii si kutteeti dheeyxee haasoysiifte malee hin haasawu namoota magaalaa keessa ergitaniis akka takka takkatti nu himsiisu fuunee itti si geessuu deemna Amma ni dubbata nama inni nurraa jira himii dubbata. namoota magaalaa akkana rabbashu kana takka takkatti nurraa himii jettaan dura silaanii ajjeefnee darbinaa gartee dura namoota isin nama nama miidhuu ture kana akka Dura isin nama kana baafannu malee. Sii galaa amma? Ati osoo waa hunda irraa hin baafatin sheeka akkamitti tumta sheeka si biratti. Isa kana barbaadu jiranii warra isa barbaaduutu jira. An Ati itti yaame gaa dawwalee saa? Naatti yaame naattu itti yaame sheeyni tumamu qaba naatu itti yaame. Amma amma dhukkayaa inni? Amma Maamma Ibraahimii jettaan. O sheeka Nama cabsitanii kan na hiitanii as keessatti kan na keessanii qoonqoon amma na ajjeeftanii dhagaye nama nama mudhii kuttee jirtu nama mudhii dhaacetee jiru guututti nama gartee miitanii jirtan hunda takka takka nama tokko tokko abaluu sunuu kana godhe abaluu sunuu kana godhe jettanii himuu qabdanii san bira dabre nama magaalaa kana keessa ergitanii magaalaa keessaa nama nama kuma meeqaa olitu rabbashamu jira magaalaa tana keessa mus tokko lama nama isin miitan nama isin miitan guututti takka takka nurraa himi jettaan sheekaan inni dhufu malee Amma hin caccabee inni dubbadhu dubbata. Inni dhufu malee hin dubbadhuu jechuu jira kunoo kadiirii bira jira egaa isaan bira kaayee deeme gaan Hakimoo geessitanii waan nyaa qoonqootti kanitanii isa akka qoonqoon naazzabtan gaas keessatti du'ee wayi. Haakimaa fi Uffata narraa hin jijjiirre akkanaan jira akka. Haakimaa fi jinniin hin jiru haakima isa isa bara ajjeesuuf deemna atimma akka isa goone kana daran yoo godhuu feete ta'uu barbaadde malee himi. Amma Ati wanni isuma ati himtu wanni isuma ati bira na himtu geessaa hamma namni as keessaa na fuudhaa namni hamma qullaa shira kana keessaa as ol. haa karaa nagayaa deebinu jii sheeka akka inni karaa nagayaa deebi'u du'a jalaa baasi yookaan du'a ajjeefnee darbine isa. Ni du'a yoo ni Ammaa gaafadha. bar mudhii mudhii Caccabee dhaabbatee ma jira dubbachuu ni caccabee danda'a eega inni. eeggaddaa eega mudhiidhaa caccapheeti hurraa'ee jira. Qoonqoo nyaatee wata kallee wamma kan caccabsitanii shabaabatti bitte. Qoonqoos waa takka waan qoonqoos jarrisaa sanaa fiduufi ka duraan si fidaafi qoonqoo qoonqoos jarrisaa fiduufii qaba nuti gabaabdumatti dheeyxee sheekaan wanni ammaan tana si dubbisuu achi isa bira si geessuu feenuuf dheeyxee nama nama miitan nama meeqaa Nama meeqaa nuti ya shira nama irratti yaaddan shira namarra yaaddan san nama hanqana hanqana mudhiin si cabxee isin lachuu fuunee qumaamatti wanni gaara kana gubbaa isin geessinee qumaamatti isin darbu qofa. Ana zaboomii as Nuti keessatti nama amma tijjumaafuu as hedduudhaani zaboomeeti amma bir nama duruma na dhibba geessa. takkaatutu isaan nu garsiisi jechuu jira boru qabneeti isin wanna goona yookaan firraa himsiisuu qabdan jechuudha. Biruma na geessa ka biruma geessa kaan as geettu kaan ajjeesse kunoo qoonqoon ajjeefte huccuun kunoo kan irra jirti irraan qayyarre laa. Jechuu qabdaan jechuudhaafi si haasofsiisu jirra nuti. Asin deebisanii hin gaafadhu. Sossoo'ee jiraa nurraa. Eega sossoo'ee jiraate ni dubbataami. Mucaan mucaan akka dhufee hogguu dhufe mucaa akka wa nama miidhe kana hunda nama rakkoo irra fide kana hunda akka gartee takka takka lafa nu hoysisuu wanti goona wanta aya dhufe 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 ammaan dhufa amma amma kay kay Amma achi na keessa taate. kay. Bineensan. Mucaa bira miti mucaa kanaa hojii haasawuu barbaada mucaa hojii haasawu qaba mucaa hojii haasa'anii achi booda akka goonu ni beekna nuti mucaa hojii akka haasawuu laalla adda baafanna bakka tana. Ayyee. Yalla hay yalla. Yalla dafi qabii fidi sanis. Daawwattoota hordoftoonni Amaqeelleen mucaa fidee dhufu jira. Hanga Amaqeen mucaa fidee dhufu mucaa sanii wajjin ni haasawaa ni haasawu sheexaanii kun. Jarri sheexaanaa kun. Hey! Dhuftee? Kottaa seenaa. Sanii finnee dhufne. Seenaa kottaa. Fidi bira achi kaayi. Meeshaa isaa tan hunda harkaan akka tuquu danda'ummaas nurraa adda laala. Oo sheekha maa eenyu gartumeeti akkanatti Taa'i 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 haasofsiisi haasofsiisi. eenyu eenyu shabaabatti bittee gartumtee. Achi bira taa'i. Maali Laala. Numa tuqu akka meeshaa Meeshaa isaanii ni tuqa kan. Maali? Isuma kana fuusifnee ibiddara geessee gubsifne. Hin sodaatu gartee inni meeshaa isaa. Hin sodaatu gamtaa. Maaliif cafaytanii kana goota shabaabatti bittee si bira Uumamatu darbuu deemna ati caccabsuu waa goota. Ijoolleen Uumama- bakka dhoyitee kun. Na biraana fuutee akkana akkana gooteeti amma. Mee dubba dubba haasofsiisi. Eh. Nama nurraa himi nama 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 shiratti yaadne nama hamtuu isaan barbaanne nama miine hunda nurraa himi nurraa himi yookaan qubaamatti nu darbuu deemanii himiif. Irra siidaalee. Yoo akkana taatee cinaa ciisuu deema Irratti malee. siidaa. Laal. Jarri wal beekaa gartee Maaliif akkanatti Sassoo jira la sassoo sassoo jira. Sossooyi reefu kana bahu gamu jaatu badee sossoo'aa. Ani achuma achuma darbanii bara uffata irraa qayyarree kunoo qamisi tokko bicha irraa qayyaranii gaafa kaanii Uumama darbe mana kanaas firraa Shansalataan narra baasee jiraati sheekha. Amma jettee miti. Dubbatu Jettee baaba. miti. Anammaan taana fuudhee akka bada jette darbe godhee jettee miti asii bada jette. Usus us. Nagee maaliif gabaabaa kiyya qoonqoon na jeefte achi keessa kun akkanaan jiraati barra qulfii shashalanni hundi harkana mureeti baaba akkam akkam situ mari'ati. Naan dhukkaati jaaf dhukkaati. Boshee! Waan hundi na nyaata Bo! taphii na nyaata. Bineensana. Gartee haas. Tukaana jira achi keessa tukaana hantuuta hunda jira. Amma qeessanii sibbite. Kun shantaa keenya illee asuu jira ani guuranii waan san keessa. Ministeera kiyya siifin himaa amma dura kasiin ji'etti qoqqoo maal shabaabatti bitee kana gootu. Itti fuftii ta'e injifannoo ta'e itti fuftii ta'e Jaaraa eenyu gootan? Amma isaan Doktora fidanii. Uumama darbina ganama. Laa eega dhalatee Ganama. isa jeetee mucachaas. Ganama fuudhee qubaama darbina. Isa jeetee mucachaas. Raara wannaa kana geessineetti achi darbina. Aboo jarri walirraa soofuu Nurraa fakkaatti. himi. Himsiisi. Himsiisi himsiisi. Dura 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 namoota keessaa baafannaa dhaabbata. Namoota akka inni miidha isaan miidhuu turan kan namoota kana keessaa lafa nu kana fidu baannaan isa amma afaan isaa akkasitti hineeti hudduu duuba deebifne Akka harreetti afaan keessa baafnee. anaatutu harka As sirraa hin qaqqabee wanti sun siin ajjeesa amma. Anaa si Waan ajjeesa kana gaafanne ati wayii Naasa keessaa bulchiisaan gaafa. waan sila waan jira. Astuma san jirjirte. Akkam itti fufteen silaa osoo hin dandeenye haala achi kan tuutaa fi asumaan sirra ta'amu achi duuba Edumaa waggaa kana keessa eegdoo Dhayinsi isaa dhoo Achi isaan bira yaana. Balarraa dhaya. Balarraa dhaya. Waan ka'eessee irraa dhaame isa isa dhawa. Jara biraa dhawa. Wanta goonaa dhaabba. Inni dhufaami inni abaabaan guddaan Isa dhufaami. ganama isa isa fuuneetti asiis firraa baafneetti. Ayyee haa dhufumaan ka mana tukaana Bakka balaliyaa Kadir boolla kadir qote san gartee miti. Achi geessinee bakka takka jira kana lachuu oolmaa na wallaa amma ta'e. Achi darbina. Jarri kun Atis Mana kami galtan boo? Walitti haasoytanii miisin. Mana kana narraa baaftan boo dhaggeessu. Sirraa baafnoo. Boru afaan isaa akkasitti duuba deemnee halkan baafna. Sa'a saddeet. Waan himin. Sa'a saddeet boru. Jammaata. Abootu ishee kan amma hadiidhaan cafettee miilaa irratti. Ati asirratti si dhaabiya. Dhugaa jirtu sun Achuma na deebiftaa achuma achuma na deebiftanii uummanni na deebiftan. Lafa kaaya jara sheekitichaa feesanis sheekitichaa feesanis as baasa. Uleen cafettee kana goota Tolaan as baasa. Irratti si dhaabiya. Godhanii cinaa kaa'uudha waliin dhabamsiisuudha. Dhagee waan inni Ana haasa'u. kanaan guddin kutaa maqaa eega. Hayi. Amma sitti Irraa waan qortu qoradhuudhaaf hidhadhu. Achi booda naa duuti isaa irraa aan harka taatu. Amma ayyee wajjin Bona wajjin dubbadha. Sheeka sheeka. Namni magaalaa akka godhu jiran Ni beektaa beet mee isaa inni dubbachuu afaan wal wanti dubbachuu Afaan mee wal dhaabbata jira. isa dhiis. Inni dubbachuu caltee jira bara afaan Kana isaa. kana afaan hawaa keessa jiran. Hayi. Nama meeqa oo isin wanta gootan Namni isin miidhaa jirte magaalaa keessa. magaalaa sana keessa namuma san nu hima. Nama xiqqoo nu himnaan ni fuuneeti bakka isin geessinu isin geessin. Nama nama lamaa sadii. Nama samtee yoo lafa nuukaa hin gartee miti. Maasalaama goonee isaan gad dhiifnaa'u. Nama lamaa sadii sirriitti himaati akkamuu geessu. Boo shee boo yee Hayi. Si jala akkam godhate san? akkaan jee Anshee Marruween keessaa baatetti hin beekame. Akkamiin akkamiin ta'a? Bareeda eda bar waa xiqqishoo keessatti hafe haakima haakima jinni si geessin haakima haakima Amma jinni lubbuun adeemu jiranii kunoo. Nuti nama tokko miidhe dawaa Dhagee deebisa akkasii deebisa lammee haa deebisu. Haya haya. Nama rabbi fedhe waa goonaaf. Eegaa. Bineensi maraachina. Kabeeneesi dhabamsiifna. Sun dalagaa teenya akkana ittiin himin. Ni facaafna humtoo isaan humtoo ni facaafna. Jaruma kana Bineensi dubbata gartee. Isaanuma kana ni facaafna baabaa kiyyaa wajjin haasa'e. Tokkumaa nama tokko lafan kaa'uudha bara. Sababa sanatti inni shukkumee misa. Bara asoo iddoo jiru inni sira kaameeraa kan inni irra kaa'ee si godha. Wayii isa shukkuumtoon isa balbe. Hidhaa hidhaa sanii hidhaa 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 Harkaa miilaa fi fi harki ammaas akkana hidhamuu qaba borula. Eh? Isa akkana harka kanaa fi asii fi kanaa fi kana walirratti hidhaniiti. Afaan kana Fuudhanii sanyii afaan afaan isaan qalanii darban isa. Yoo akkas Ammoo ta'e malee ammoo nama miidhee jiru hin himu. hin himu galata. Baraan Ammaas qastiin kana nama haa asitti himuudhaaf darbine silaarra ni darbinaa beek. Arrumaa silaan qarruu keessaa fayyada keessaa kuchisanii darbin. Laakiin nama haa himuudhaaf. Ganaa isin Nama- darbuutu ejjeesu nama kana darbuutu ejjeesu. Ati mee nama meeqa magaalaa sana keessaa haa wanna gootan? Ani limin naan jechaa jira bara isin Akkaan dhageessan. siin jee Ani isin limin naan jechaa bara dhageessan isin. ajaa'iba biraa. Achi Akkaan deebiftee keessaa baaftee irra himsiifta kana asii An baafte. bukkubutu jenna deebisaa malee Amma ani limin isa- naan jee isheen. Isa akka akka kanuma dhoyte dhahee mudhii kuti. Mudhiin kutu. Mudhii isaa Asii fidee ammaa tana basheessu. Allaa Eh? amma isa akka gootu kanumaa'u fuula bakka kaameraa tanaa miti. Goda sanitti deebifneeti. Hafuura kunnaa. Fuula goda sanitti Hanga deebifneeti. inni amanee jee amanutti. Laal amma jala Jara- kana uumaa uumaa takka hin faafne. Eh. Nummaanuu waan biraa keessa jira. Isa bakka isa deebifneeti achitti dhugaa Laala deebifne. isa deemaa mudhii kutaa isa achi. Fiti. Achi na deebifte. Hay hay hay. Deema achi deebisa. Keessan tanaa Kana miti. asitti keessaa baasa. Bas bas. Kana achi Bas, bas. achitti raafete. Achi irraa fixi kanaas. Ayyi. Mucaan achitti harraafete. Eh eh.